Imikalin sajrenya fi double league team shale yoramma qormata taajira kaumsisa wonto tagara karatoos erke covid 19 addunya mudate biyonne gurguddon balbalasani cufatani hangi omisha irrechusatin rakon kunammacho ragan argame nimulisa waltajin addis wagand guddai press secretary ati wajre minister mumetin qoppa waltaji samilenatin meddo taqalin sajrenya fi kallati informata maltaw qabajiru ratti tiyefate qamule karakara hirmachisun taamira waltaji kanarattis ogantoni olanon waldalino jigam Junino Tafik or Fratoni Garagara Hirmataniru, Waltajicharati Barrifamne Comsa Yadamari Yatera, Ayudinagde Kantan, Obomalastashu, Yadamari Esanin, Rakon Covid Kurasagali, Adunara Timurachu, Omshafid Esin, Wolmadalu Dabu, Omshajurab Surati, Ankanijrachu, Double Lingati, Akadunyati, Mudachu, Akasuma, Lully Ukraini Fi, Russia Le, Double Ligati Meshale, Yerom Mamudachajru, Sabatosa, Dubatan, Mirtakarbot, and Nayemirt Filagot, Alametata Malan, would go to Alametata. Dehesin Omisha Fedin, Walmadalu Dabu, Omisha Jururab Surat, Hankin Nijrachu, Akadunyatis, Double Lingati Meshale, Double Lufi, Ulchinsa Finance Fi, Imam Matamalaka Walkabate, Double Lingati Meshale, Nimudatam. Omishni Oirud Aigale, Angafayadam Tota Bragoti, Adim Satirak Abachu Kanimanamo, Commissioni Waldale Ojigamta Ethiopiati, Director Sernabita Kantan, Adir Galem in Neoti, Gamabrachin, Waldale Ojigamtafi, Waldale Shamatota, before go to the Inkesani Bahachu de Tabufi, Gochi del Tota Seran Alla, Awasamid Ajurachusas, Yadachisan, Gibisir Atulate, Tatakamiumano, Villenim Sanasub, Ambrachu made them Tatakamio Noel. Sirna bittafi gurgurtaa jiru keessatti fayyadamuun eenyu kan jedhu yoo ilaalle oomishtoota miti kan fayyadamaa jiran taatota gidduu jirantu birri guddaa argachaa jira namoonni kunniin ammoo kanneen hayyama seera qabeessa qaban miti baay'inni uummataa yeroo dhaa gara yerootti dabaluun fedhii fi dhiyeessiin wal gituu dadhabu humni oomisha fedhii jiru faana dabaluu dhabuu fi oomishaaleen indaastirii argi caalu alaa galaa jiraachuu ministeer deetaa ministeera misoomaa fi karooraa dooktar namarraa gabayyoo himan imaammata dinagdee fooyyessaa deemuun dirqama ta'uu kan dubbatan dooktar namarraan baay'ina oomisha dabaluun hojiin qonna jallisiitiin misoomsuu eegalame cimee itti fufuu akka qabuu fi oomishaalee alaa galan kan biyya keessaatiin bakka buusuuf hojjetamuu qabaas eeran እና ዝናብን ጠብቀን በአመት አንዴ ነው የምናረገው መሬቱ ደግሞ በጣም እምቃቅም ነው ያለንና ካናንዱራ መልዮ ምሸከኛ ሮበይጉን ወጋት ተኮ ምሹ ቱሬ ወጎተ ሰዲያስ ወጂን ቆነ ጀልሲ ቦና ወጀተማጅሩ ወጂ ጋሪዳ ወምሸከናን ቀመዲ ቆፋው ሶንታኔ ወምሻሌ ባየቱ ሚሶማጅራ በረነስ ለፍት ሄክታር ኩማ ዲባ ፍሪት ሲቁም ጀልሲን ሚሶማጅራ ካናራይስ ወምሸ ጉዳይ ግን ፎለ ድራፊስ ወጂ ከነጭምሱን ረኮሌ amma muda chajiranif falakaun barbaachisa motummanis gama kanan xiyyeeffannaan hojjechaa jira waldaale shamattoota fi hojii gamtaa jajjabeessu giddu galawwan gabaaba badhisu walitti hidhaminsa gabaa uumuu fi oomisha qonnaa teknoolojiitiin deeggaru akkasuma qonna magaalaa cimsuun qaaleensa jireenyaa kana furuutiif hojjetamuu qabaanis himame gabayyiit masarrata lumaat lay hojii misoomaawwan bu'uuraa daldalaa walqabatanii jiran waldaale hojii gamtaa fi motummaatiin hojjetamaa jira hanqina damee kana furuu keessatti abbootiin qabeenyaas hirmaachuu qabu. Michalin Mot.